Nu fakkaattee nu dhaaluuf 50 boolla qottee, yaa hammaataa hammeenya caalu eenyuun awwaalta sobdee, yaa hammaataa hammeenya caalu eenyuun awwaalta sobdee. Kaayoo reeffaa Minilik faarsaa Oromoo aarsaa, kaan ajjeeftee kaan hidha guurte dubartiif jaarsaa, an Oromoodhaan eessa fakkaatti Oromoo cabsaa, hayyoota keenyaaf gootota keenya sareen adamsaa, kaan siin jedhu kuyyoo sii galu dide afaanii, abboota kan kee dhayxee gaafatta qabatamaanii, wal arguuf jirta Minilikii wajjin yeroo dhiyootti abshir qaamaanii, wal arguuf jirta Minilikii wajjin yeroo dhiyootti abshir qaamaanii. Wareegama kaffallee haqni keenya bilisummaa, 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 bilisummaa. Har'as kalee siddi kan keetu dhiigaa, har'as kalee siddi kan keetu dhiigaa, mootummaan aangoo qabatu dhiiga keerra fiiga. Miilli dhiigarra fiigu ni mucucaata, mucucaate amma kufuu ga'e fakkaata, diigi gaara sodaatan hundumaa siddiigaa. Goota hidhaa jira mataan Oromoo, achi duunaan bade maqaan Oromoo, maal teettaamee dura dhumnaa ka'i qomoo. Kaleessa Minisootarraa nu waamta, har'a ammoo sagaleen kee mana hidhaa, itti cabsineerra Oromoo lolli cidhaa. Kaleessa Minisootarraa nu waamta jawwee koo, har'a ammoo sagaleen kee mana hidhaa, itti cabsineerra Oromoo lolli cidhaa. Namni dhugaa dabsullee Rabbi waa dhugaa dabsa. Nu ergaa haqaa fakkaane Rabbiin qabna gargaarsa. Karaa hundaan eeggadhaa diinni malaan nu cabsa. Namni dhugaa dabsullee Rabbi waa dhugaa dabsa. Nu ergaa haqaa fakkaane Rabbiin qabna gargaarsa. Karaa hundaan eeggadhaa diinni malaan nu cabsa. San keessa tokko har'a ka'an barreessuu ka'ee, oduu haaraa takkatu dhufee na bira ga'e, midhaan osoo gaaruu akka malee qaala'ee mallaqatti kennanii biyyi waan gaariise. Midhaan walitti qabee biyyaa baasaa rafee, midhaan biyyaa fixanii biyyi gaafa beela'e, waan bilisummaa maaltu dubbata jarri mala nu dhahe, kanaaf barreessuu ka'ee naa qabadhaamee gorsa, karaa hundaan eeggadhaa diinni mala nu cabsaa. Midhaan gatii ol kaaftee uummatarraa fixaarti, Tigraayitti fe'attee lafa jala galchaarti. Biyyi beelatti hambisuuf siyaasa nu baasarti. Ammas kallattii kanaa waraana nu banaarti, akka biyyirraa nafne mallaqa ganna garti. Uummanni birrii laalee hafuuf kasaaratti, karaa uummanni hin beekne sobdee biyya diigaarti. Tooftaan nu jirjiiraatti ammas eeggadhaa cimsaa, karaa hundaan eeggadhaa diinni sobee nu cabsaa. Midhaan gatii ol kaaftee biyya keessaa fixarti, Tigraayitti fe'attee lafa jala galcharti, biyya beelatti hambisuuf siyaasa nu baasarti. Ammas kallattii kanaa waraana nu banaarti, akka biyyirraa nafne mallaqa ganna qarti. Uummanni birri laalee hafuuf kasaaratti, karaa uummanni hin beekneen sobdee biyya diigarti. Tooftaan nu jirjiiraarti ammas eeggadhaa cimsa, karaa hundaan eeggadhaa diinni sobee nu cabsaa. Namni dhugaa dabsullee Rabbi waa dhugaa dabsa. Nu ergaa haqaa fakkaane Rabbiin qabna gargaarsa, karaa hundaan eeggadhaa diinni sobee nu cabsaa. Midhaan biyyaarraa finnaan gatiitti ol guddiftee, gaafa midhaan dhumatee biyya beelatti hambiftee, qabsooteen na 100% duuba deebifte, nurratti ol deebi'uuf duwwaarra nu taasiftee, hiyyeessa birreen bituuf raashinatti gadhiifte, keenyuma keenyaan bittee kan ajjeeftee hiisifte, tokkummaa keenya cirtee kallattiin beeyneen tasa, karaa hundaan eeggadhaa diinni sobee nu cabsaa. Warri midhaan gurgurtan osoo alaan galfatiin rakkootuun si dhufaara, mee mallaqaan filatiin harka keessa qabadhu, mee ittiin ariifatin. Mee mallaqa argattee birri yoo tuulte ati, midhaan biyyaa dhumatee biyyaaf nan bilatti, birri maal si fayyaddi nyaatteen toltuu garatti? Daangaa irraa lammiin kee beelaa deemuun gubatti, gaafa kanarraa ammas biyyi haftee beelatti, kamtu kamee waa godha jalaa godhuun alatti? Gaafas jarri deebite gabroomsuudhaaf biyyatti, kanaaf har'a mallaqa midhaan nurraa fe'atti. Kun siyaasaa jaraati, oduu walii dabarsa, karaa hundaan eeggadhaa, diinni malaan nu cabsaa. Namni dhugaa dabsullee Rabbi waa dhugaa dabsa. Nu ergaa haqaaf kaane, Rabbiin qabna gargaarsa, karaa hundaan eeggadhaa, diinni malaan nu cabsaa. Yoo har'a birrii laallee midhaan arguufne mana, gaafa beelofne ufeen dhaynee harka kennannaa, dubbiin har'aa siyaasaa, nuti hin shawwadamna. Mallaqa guddisanii midhaan nurraa fudhannaan, midhaan biyyaa fixanii biyyi beelatti hafnaan, achi booda daangaarraan waraana nutti bannan. Birriilleen tama jaraati, nuti gaafa sin cabnaa, kanaaf har'a abdiin maalii midhaan maaf gurgurannaa? Yoo balaa nutti kaasanii mee garamiin qutannaa? Kanaaf hin gowwoominaa, mee koottaa wal gorfanna, harka keessa qabannaa, waan dhufuun beeynu tasa, karaa hundaan eeggadhaa, diinni malaan nu cabsaa. Namni dhugaa dabsullee Rabbi waa dhugaa dabsa. Nu ergaa haqaaf kaane, Rabbiin qabna gargaarsa, karaa hundaan eeggadhaa, diinni malaan nu cabsaa. Gaariin iddaan gurgura midhaan horruu dhaabbatu, akka nama biyyarraa gara biraa baqatu, kun alaamaa maalinni hayyuu walaa gaafatu? Jarjara irraa daangaa orru mallee namatu, tilmaamaan irraa bitan kiiloon hin mazanatu, kana mallaqaan godhaan akka inni ariifatu. Dafanii midhaan nurraa gara ufii deeffatuuf, tajaraa biyyi ragaa lafti midhaan hin baftu, kana sababni jarri mallaqa dhangalaaftuuf, waraanaan nu qallabuuf, wanni gatii ol kaaftuuf, biyyi beelatta haftu, mala baasan siyaasa, karaa hundaan eeggadhaa, diinni malaan nu cabsaa. Namni dhugaa dabsullee Rabbiin waa dhugaa dabsa. Nu ergaa haqaaf kaane, Rabbiin qabna gargaarsa, karaa hundaan eeggadhaa, diinni malaan nu cabsaa. Namni maatii horatu midhaan hin gurguratu, nu bara kana meeqame namni nu eeggatu, lammiin daangaa irratti beelaa dheebuun gubatu. Kanuu jecha uf kennee diinaafoo dhaabbatu, diina silaa karree fe'atee nu yaabbatu, jaraaf kallattii dhabee akka nu gabroonfatun. Kanaaf mala nu baaftee midhaan nurraa fe'atuun, akka gargaarsi kenna dhibbeen tan gadirratu, akka waa nyaatu dhabee jarri nurkaa laaffatu, duratti hin tarkaanfatu namni hin qabne gargaarsa, karaa hundaan eeggadhaa, diinni malaan nu cabsaa. Humni nu qabnu har'a Rabbii keenya asitti, wal malee wama hin qabnu, dhiiroo dubbiin as jirti, lubbuu fi qabeenyallee addan qabnu walitti. Kanaaf ummanni daangaa buqqa'ee galesitti, kan kadaangarra tafee diinaan lolu achitti, gargaarsa nurraa eegaa xiinxallimee kun marti. Kanaaf yoo isin midhaan jirjirtan mallaqatti, baala walii qabdanii biyyi hafte beelatti, namni gaafa beela'ee hin tolu waan takkatti. Jaraa dhiisuu biyyatti haadhiittuu bahaa seensa, karaa hundaan eeggadhaa, diinni sobee nu cabsaa. Namni dhugaa dabsullee Rabbiin waa dhugaa dabsa. Nu ergaa haqaaf kaane, Rabbiin qabna gargaarsa, karaa hundaan eeggadhaa, diinni malaan nu cabsaa. Hidhannoon keenya guddaan duraanuu midhaan kana mallaqaan sobdee jarri nurraa fudhannaan, jarri meeshaa san bira quuftee nyaata argannaan, keenya ka daangaa lolu gargaarsa nyaataa dhabnaan. Waan gargaarruun hin qabnu biyyi beelatti hafnaa, midhaan hin gurgurinaa jarana hin salphannaa, qabeenya nu boojiti biyyi daangaarraan cabnaa, kanaaf ummata daangaa lolu bira dhaabbanna. Ka biyyaaf ka alaallee kana walitti dhaammannaa, dirqama keenya baane Rabbiin itti kadhanna. Rabbi keenya abdannaa, isatu haqaaf tumsa, karaa hundaan eeggadhaa diinni sobee nu cabsaa. Ammas kallattii biraan xiyyeeffannaan isaanii biyya galaafachuudha, birrii forjetiidhaani mootummaa Oromiyaa cabsuuf karaa kanaani. Naan jedhan hayyoonni hedduun sababa gaafannaanii, lamma aangoorra buusuuf karaa itti dhamanaani kallattii kanaan seenan alaala tooftaa isaanii. Warri waa gurgurtanii uf eeggadhaa, mee cimsaa, karaa hundaan eeggadhaa diinni sobee nu cabsaa. Jimmarraa buna bitti, shawaaxaa fi bitarti, Arsii irraa qamadii feetee biyyaa baasarti, karaa ummanni hin beeyneen ummata buqqisarti. Birrii forjiitii fiddee ummata ganna qaarti, yoo qarallee seensisene boodarra seensisarti, kanaaf wayyaaneen irraa garanaan qabsaarti. Malaan biyya unsaarti nuufaa galuu keessisa, karaa hundaan eeggadhaa diinni sobee nu cabsaa. Namni dhugaa dabsullee Rabbi waa dhugaa dabsa. Nu ergaa haqaaf kaane Rabbiin qabna gargaarsa, karaa hundaan eeggadhaa diinni sobee nu cabsa. Namni dhugaa dabsullee Rabbi waa dhugaa dabsa. Nu ergaa haqaaf kaane Rabbiin qabna gargaarsa, karaa hundaan eeggadhaa diinni sobee nu cabsa. Karaa hundaan eeggadhaa diinni sobee nu cabsa. Karaa hundaan eeggadhaa diinni sobee nu cabsa. Yaa Rabbi, nasirrii kee nurraan fageessini, amrii waan jabaatee nurratti niisini, diinii keerraa garaa nu murachiisini, aduwwii keenya nutti hin gammachiisini, karaa haqiiqaarraa nu gufachiisini, yaa Allah, khaa'inaa tokko milkeessini. Hammanni ilma namaa hayyanu hondeessini, zallamuuf hayyanu lamuu mirgeessini, atargaa dhagahaadha rahiim yaa rahmaani, namni ilma namaa miidhu aaran galfatini, yoo Rabbitti amane of hin millatini. Allah ya Rahmani, nurraa qabi zaalima, natamanna liqaaka bisalama. Silas fuula kan kee dhufuu waan hin hafne, wanti silaama miidhu akka aaran galfanne. Gooftaa, haqqiin namaa si biratti hin banne, nu dhagahi, karaa meeqaan zallamamne, murtii keetu jabaadha, nu sitti deeffanne, jabeenya kee sitta ta'u sitti manne, situ beeka kawwaa tokko sin dhokanne, fuula kee dhaabbanne si qofatti iyyanne. Yaa gooftaa, namni waa kadhate harkaan dhabne, namni sitti hirkate waa miidhamee nafne. Yaa Allah, nu waaddu keessaan sitti manne, kaydee ilma namaa hunda waa mudanne, hin himannu fuula ilma namaa dhaabbanne, sitti malee abadan murtii kee abdanne, qabaan keetu jabaadha, kanaaf sitti yanne, sumatti deeffanne, murtiin keetu cimaa, anatamanna liqaaka bisalaama. Yaa nama obboleessaa islaamaa tammaatu, sherri halkanii guyyaa namatti macaatu, yaa arraba har'a ragaa sobaa baatu, yaa kan murtii Rabbii bor dhaabbachuu kaatu, waan fedhe haasofsiisuun Allahtin jabaatu. Kullee waan ummanni wal irratti hojjetu Rabbiin hundaa beekaa, tokko san dhokatu, Rabbiin nama biraa ragaan barbaaddatu. Qaama keeti gaafas ragaa sitti taatu, yaa namticha nama islaamatti hammaatu, akkana duniyaa zalaalam jiraatu, ani hin beeyne wallaahi waan boratti taatu. Gaafii si dhihaatu deebiin kee maaluma? Natamannaa liqaa'aka bisalama. Yaa Rabbi, fanuu galchee haqiiqaa islaamaa, natamannaa liqaa'aka bisalama. Rabbiin nu haa tiksu haala akkasii keessa. Gariin wal hamatee maqaa wal balleessa, nama akkam wal jaallatu walirraa fageessa. Shakkii jidduu kaayee jaalala balleessa, seenee addaan diigaa jidduu obboleessa, afaan mi'eeffatee dubbii fafakkeessa. Namni walii galuu taate dhukkubni isaa akka ta'e tahee zannii wal balleessa, jidduu mujtamaa seenee faffacaasa. Kana biraan eessaan duratti deemama, natamannaa liqaa akka bisalaama.